Laal isheen kun ishee akka koo gubattee. Ishee akka koo gubattee waan gubattu dhabnaan suuraa ciruutti kaata jechuudha. Suuraa cidha. Suuraa cidha jechuudha. Waan dhiirri shamarran godhe waan dhiirri nu godhe jechuudha. Seexannoo akkas nu goone. Seexannoo akka dhiiraa garaan jabaatu yaada yeroo tokko jechuudha. Seexanumtu akka dhiira kana garaan jabaatu. Gaafa si jaallatu malaa'ikti beektu malaa'ikti jechuun ergama. Gaafa si jaallate ergamaadha. Gaafa wal loltan immoo seexana gaancuur. Bakka maal jedhama seexanni maqaan isaa kan biraa fofokkisa isaa jechuudha. Innaa garuu jechuudha waan kana lamaanii wal biratti yeroo namatti akka dura jechuudha. Dura gaafuma jaalala keessa seenanii gaafuma jaallatan gaafuma heerumanii kun akka dhufu tilmaamu dhugaan siniin jedha bara. Waan kun yoo akkam godhee akkamittiin dandamadha jedhanii yaadudha. Malee amma namni tokko heerumni yoo hafee jaalachuu yoo hafee yeroon amma ekeeluu amma fakkeenyaaf namni tokko faalaalanii ebeluu faalaalee heerumuu maa hin jibbiin maaliif beekta nama tokkoon safariina sin yeroo baay'ee jechuudha. Jaalala nama tokkoon hin safariina. Namni hundummoo tokko miti. Badaan jira gaariinis jira. Gaarii ta'ee gidduutti waan ta'e dhufee marquus danda'ama. Inni yeegizee guddaa inni jedhama haala yerooti gaani. Inni haala yerooti. Shamarran keenya heerumaa hin heerumiin asiniin hin jedhan. Heerumaa malee argaa kee seenaa ilaalaa qammasaa yoo gubii tees gubadhaa yoo qabbanaa'u tees qabbaneeffadhaa. Leesh qarqara dhaabattanii ilaaltu. Qarqara dhaabattanii ebeluu ilaaltanii ekeleen akkas wal godhe ebeluun akkas wal godhe hintinaan akkas wal godhettanii maaliga andaa keeseenii daaki malee daaki bidda yoo ta'es daaki bishaan yoo ta'es daaki ilaali hinde waan daakamu daaki waan borcamu borci ilaali habiibti ilaali carraan kee mukaan kee immoo adda ta'uu danda'a chuma keessaa jechuudha. Baaqelaa danfa keessaa baatu ta'uu danda'a. Jechuun baaqelaa danfa keessaa baatu jechuun baaqelaan tokko bishaatu. Inni kaan bishaate fasas yeroo isheen jaba baastee teessinaan kee akkas ta'uu danda'a. Maalti beekta? Si milkaa'uu danda'a. Garuu haala kam keessattuu immoo rakkoon akkuma gaariin innaa aniyyuu durdurii akkasin seene. Bakka jechuun jaalala kee yeroo seentu yeroo bakka heerumtu yeroo maal deessu yeroo mucaadeessu yeroo maal deemu rakkoon uumamaan seetu. Anu akkasin seene. Algaa man seene. Bakka waan utaalamuun jiru waan marrakkana deddeemtee shalal jettee gama sana geessee seetee muddee qottee jedhe. Innaa bu'aa guddaan jechuudha. Bu'aa guddaan immoo heeruma keessaa ijoollee godhachuudha. Bakka ijoollee godhatnaan ijoolleen keessun immoo dirqama. Ijoollee argachuun immoo dirqama. Namni kamuu ijoollee malee hin hafiina. Ani ijoollee malee hafaan jedhu ijoollee dahaan jedha. Ijoolleen akkamitti deessuree? Wayi akkanatti dahama. Inni soo balaadha. Inni soo hin ta'u. Inni soo zinaadha. Inni soo ejjadha. Ijoollee akkatti ta'u heerumanii dhahu. Mitiire heerumtee deessa. Adeemsa kam keessattuu mudannoon akka kanaa yoo nama mudate yeroodhaaf si gaddisiisuu danda'a. Boowuu dandeessa. Hamileen kee cabuu danda'a. Waan yaadde hunduu sirkaa fashalaa'uu danda'a yeroo sanatti jechuudha. Garuu keessa darbuun immoo dirqama ga'a. Ciniinnattee keessa darbuu qabda. Maaliif waan baay'ee keessayyuu hin darbama waan ta'eef waan gurguddaa baay'ee keessayyuu darbineerra shamarran jechuudha. Waan gurguddaa baay'ee keessa darbaa oola. Guyyaa guyyaatti dhugaa waaqa namatti ilaalu malee qorumsa baay'ee baqa waan baay'ee nutti dhufaa oola. Isa keessayyuu hin darbina waan ta'eef kana keessas immoo waan akkanaa dhufnaan dhumaa gochuu hin danda'amu. Maanatti dhufee hin jedhani bara. Maanatti dhufee hin jedhani yoo namatti dhufee immoo akkamittiin keessaa bahaa ishee akkamittiin gara fuulduraatti adeemaa akkamittiin jireenya kosa itti aanutti darbaa. Nama gaddisiisu hin jedhe nama boosisu hin jedhe naannoo qalaalee bu'aan oolu bara. Yaa garuu yeroo xinnoo ishee shar namatti dhummoo akka namaatti yaadda jechuudha. Gaafa sitti ka'u immoo ani maaliin ta'e ani hin jiraadhu annan du'a ani carraan koo maanni ani minxirqishee kun carraa kee miti si mudate. Si mudate malee carraan kee kana miti. Dhalli namaa
haga gaafa lubbuudhaan jiru lafa kanatti carraa baay'ee qaba. Haga gaafa du'uutti carraa qaba. Du'aa carraa dhaba malee lubbuun jiraanna carraa qabda. Kanaafiyyuu amma sana keessa darbuudhaaf garuu baay'ee ulfaata dhugaa waaqa. Baay'ee tokko ulfaata. Sitti dukkana karoorri kee innati dura mijeeffate innati karoorfatte innati waa gochuudha kaate bishaatti sirkaan naanna'u akkamitti immoo haaraa lafaa kaasee karoora haaraa jiruu haaraa inni guddaan immoo wanti nama rakkisu ijoollees qobaa guddisuun baay'ee ulfaatti. Ala waliin oskinu dhugaa. Ijoollee godhachuun kee bareedaadha. Ijoolleen baay'ee nama barbaachisti dhugaa waaqa. Maayidha Oromoon mukarrattuu namaaf haa kennu dhaleedha. Dhala mukarrattuu namaaf haa kennu jechuun bakka iddoon jiraatanuu dhabame waatti jiraatamu dhabame mukarrattuu jedhama. Dhalli jechuun baay'ee bakka waanti itti madaalamuumtu tokko hin jiru waan ta'eef jechuudha. Garuu guddisuu isaa irratti immoo akkanuma keessattuu bara kana immoo baay'ee ulfaata dhugaa ijoollee qobaa guddisuu jechuun maal jedheen sinitti mana. Namni mataasaa tokkitti jechuudha. Mataasaa tokko of namni dadhabeetu ofin ajjeesa jireenyi nagaheera bakka yoo deemne yoo waan akkasii haasa'a. Matuma isaa tokkittiidhaaf namni akkana haasa'u jira. Maaliif of jiraachisuun iyyuu baay'ee ulfaataadha bara kana keessa hojjetanii namni tokko hojjetee of danda'ee achi bahee mana kireeffatee mana kiraayii kaffalee of qallabee uffannaa uffatee maal jedhee baasii kana hunda guuttachuun itti ulfaachuu danda'a. Hin ulfaata. Qaaliidhas. Hojiis dhabuu danda'a. Waan baay'ee jira. Kanaan baay'ee ulfaatana. Ijoolleen immoo dabalattee ijoollees yeroo guddistu immoo ijoolleen immoo waan isheen barbaaddu hundi keessanuu beektu. Kana namatti ulfaata malee nama xinnoo ishee tattaafataa ta'e nama waa hojjetuuf immoo maan jedhu hinuma jiraatamaa jechuudha. Hin jiraachifata ijoollee isaas. Garuu wanta akka gaa'ila diiguu baay'ee sammuu namaa jeequ baay'ee nama dhukkubsu hin jiru. Sinee galeera waan kam caalaa wanti amma hamilee nama cabsee mogoleellee nama cabsee zeerootti si galchuu gaa'ila diiguudha. Gaa'ila diiguu jechuun iddoo dhaabbattee jirtu gara duubaatti deebi'u jechuudha. Dhugaa waaqa hamma haala mijeeffattee namatti deebitu fuulduratti deebitu jechuudha. Nama kaanii garuu salphaa ta'uu fakkaata. Dhugaa dubbachuudha baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Nama baay'ee argeera. Nama baay'ee argeera. Ijoollee baay'ees argeera. Ijoollee biyya Arabaatti galanis argeera. Anis of argeera. Innaa hin ulfaata. Innaa dhumarratti maalin jedha seetanii garuu nama hojii hojjetu taanaan hamma tokko hin dhaabatta. Nama waa hojjetu nama waa sosocho'u taanaan hamma tokko deebitee iyyuu hin dhaabatta. Garuu ati harkuma namicha sanaatiin namicha si fuudhe amma si hiike amma si dhiise amma si gateen sochoota taanaan ati daaraa taateetta. Hin jirtu maqaan kee hin irraanfatamu. Baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf gadi baatee kadhachuuf illee hin beektu. Hojii illee hojjechuuf hojiillee hojjettee hin beektu. Sanuu birreessaaf iddoo ol kaatee hojii hojjetta. Kanaaf duruma immoo dubartiin sun hojii nama hojjettu taa'uu qabdi. Nama galii qabdu ta'uu qabdi. Hamma ta'e inni ishee gargaara kan baasii ishee gargaara jechuudha. Anyways maalan dubbadhaa miti dhiisan dubbiin harkaa badeeraan ofii nan jiraa fanaasaa yaa nan jiraa fanaasaa.